Hamza kun argaani kan warran na duubattillee afan bosonatti hafani akka isaan gara gaatti dhufani karaa nagaa galan hin barbaadu. Akkasiin immoo kaleessa maqaa kanaan ba'anii irra biyya bilisoomsinaani natti fakkaatu. Kanarra egaa inni nagaa barbaadu nagaan dhufee uummata isaatti dabalamee uummata ajjii jiraachuu. Uummata umti dhiibamanuuf garuu waan kaleessa goone sana hunduma isaatti uummanni dhiibamanuuf godhu. Balleessinee irra dogoggoree irra. Ammoo karaa sirriitti deebinee yoo lubbuun jiraanne daandii qajeelaa irra jiraanna. Kanaaf uummata Oromoo immoo dhiifama gaafata. Ani kanneen obbolaa koo ta'anii kan bosonatti hafan karaa nagaa yookiin harka kennatanii kan isaan akka isaan galanii araarra kana nagaa buusanii akka isaan jiraatanii dhaamsa dabarsaa.